Kanatti badii adda addaa irraa na sattarii na eegii jechuu keessa jira. Sagaraa hoggaa seentu bismillaa jettee seente. Odoo hin seenneen duratti yaa Rabbi sagaraan seenuu deema waan narraa ba'u kana laaftumatti narraa baasii odoo nan dararree jechuu keessa jira. Laal. Waan akkanaa tana hunda qabdi wannummaan ati bismillaa jettee eegaltu cuftinuu waan hin dalaguu deemu san yaa Rabbii kiyya na gargaarii jechuudhaa keessa jira du'aa'ii. Du'aa'ii akkasiitiitu keessa jira uummata keenya. Bakka tana akka gaariitti naa hubadhaa. Arrahmaani Rabbii Rahmaan taheenittiin gargaarsifadhaa. Rahmaan maqaa Rabbiiti. Arrahiim Rabbii maqaan isaa Rahiim taheeniin gargaarsifadha jechuudha. Rahmaani jechuun hiikaan isaa nama isa kafree fi ka isatti amane beeylada afaan hin beeynee fi muka hundaafuu tolatti oolaa kan tahe jechuudha. Ka tolatti itti oolu. Ilma namaa nyaachisee, obaasee, uwwisee, mana jaaree fi waan inni fedhu ka godhuuf jechuudha. Kaafira ta'uu, islaama ta'us. Beeyladaa rooba roobsee fi midhaan adda addaa waan isin nyaattu addunyaa tanarratti godhuuf jechuudha. Waa hundaa'u, waanuma uume hundaa'u addunyaa irratti tolatti oolaa fi kan tahe jechuudha. Arrahiim jechuun nama addunyaa irratti isatti amane qofaaf guyyaa akhiraadhaa tolatti oolaa kan ta'eef jechuudha. Guyyaa akhiraa tolatti oolaa kan ta'eef. Akkamitti tola oolaaf? Hadiisa rasuulli keenya hime keessatti sallallahu alaihi wasallam akka jee ergamaan Rabbi Rabbiin rahmata 100 uume. Rahmata 100 sanirraa tokko qofa dachii tanarra gabbuuse jedhe. Hoggaa guyyaan qiyaamaa ta'e warri azaaba azaaba seenee azaaba dhume, warri jannataa jannata seenee jannata dhume booda tokkicha addunyaarra jiru kanaas itti guutee 99 isa bira jiru waliin 100 guutee warra jannataatiif kana jedhe. Allahu akbar. Rahmata 100 rahmata tokkicha addunyaarra buuse kana jeelaan ilmi namaa kun cuuftinuu garaa walii laafee walii rifatee bar ilma namaa ilma namaarra rakkoon geesse ilma namaa musiibaan itti buute beelaatu itti dhufe manaatu irra diigame roobaatu galaanaa fuudhe ja'anii hatta namni kaafiraalleen gargaarsa godhee fi akkasi gargaaran ilmi namaa kun wal gargaara. Rahmata tokkichaa Rabbiin uumeessaniif aya hoggaa 99 itti idaamee wannummaan dubbattu hin jirtu duuba waluma jaalachuu malee walii gammaduu malee histiin hin jirtu hiqdiin hin jirtu. Alhamdu faaruun dhugaadhaa. Laal alhamdu hoggaa jedhamu faaruu dhugaa jechuu bira kaayuu gaarii uummata keenya. Maaliif jennaan faaruu kijibaatii jira. Ta namni waliin faarsu. Nama qabeenya qabu faa gartee aboo akkana akkana aboo akkana akkana afaan tolanii maasha Allah koflanii wanna jecha maali wayiif deema wayii irraa butuu deema. Faaruu kijibaa takka faarsee. Dhiirtinis akkasuma jirti ta dhalaa adda addaa tana faarsitee faarsitee waan adda addaa tana faarsitee badii biroo keessa naquu deemtu. Faaruu kijibaa jedhaniin san. Tun ammoo alhamduun tuni faaruu dhugaadhaa jettee bira kaayuu gaarii. Ta dhugaadhaa ta Rabbii tana malee hin jirtu. Alhamdu faaruun dhugaa lillaahi Rabbii tokkichaaf taatuudha. Lillaahi Rabbii tokkichaaf taatuudha. Rabbi Rabbii alcaalamiina caalama cufa uume. Rabbi jechuun maalii ilaali? Hiikaa isaa kana akkana takka takkatti addaan baafadha uummata keenya. Hiikaa takka takkatti irra isinii kaaya akka isin beeytanitti. Maaliif yoo akkana takka takka beekuu baattan isin dhiba booda. Amma namni jumlumatti alhamdulillahi rabbil aalamiin faaruun ka Rabbii aalama hunda uumeeti yoo jeemma kamtu uumee kamtu aalama addaan hin beekamu yoo akkana fassarame. Ammoo hoggaa hiikaan alhamdu faaruun dhugaadha. Lillaahi Rabbii tokkicha qofaaf taatuudha. Rabbi ka uume alcaalamiina caalama hunda takkaa'u caalama maraa'u ka uume. Caalamiina jechuun samii torbanii fi waan samii torban keessa jiru. Dachii torbanii fi waan dachii torban keessa jiru. Dachii fi samii jidduu waan jiru hundaa wali qabateeti alcaalamiina jedhama. Rabbii aalama hunda uumeef faaruun dhugaadhaa haa geewu jechuudha. Takkaa'u faaruun dhugaadhaa kasaati. Arrahmaan Rabbii Rahmaan tahe. Rahmaan Rabbii maqaan isaa Rahmaan tahe. Arrahiim Rabbii maqaan isaa Rahiim tahe. Amma Rahmaan jechuun akkuma reefu jennetti nama isatti amanee fi ka isa kafree fi beeyladaa fi mukaa fi dhagaa fi citaa hundaaf tolatti oolaa kan ta'e jechuudha addunyaa irratti. Rahiim jechuun namuma addunyaa irratti isatti amane qofaaf tolatti oolaa kan ta'e jechuudha. Eessatti? Guyyaa qiyaamaadha. Jannata keessatti. Maaliki mootii yawmi guyyaa addiini galataa katee. Rahmaanin san jechuudha. Rahmaan Ibrahim reefu jenne san maaliki mootii yawmi guyyaa addiin galataa katee. Addiin jechuun galata jechuudha. Galata waan ilmi namaa addunyaa irra dalage guyyaa galatatti galfamu jechuudha. Galata galfamu jechuun waan dalagde takka irratti mindaa argachuu jechuudha hiikkaan isiidha. Namni tokko hoggaa waan takka namaa dalage maallaqa argata takka doolaara argata waan argatu saniin galata galfame jechuudha. Waan hojii dalageef maallaqa san argate jechuudha. Kanaaf khayrii adda addaa addunyaa irra dalagataniif jannata ka argatan jechuudha mindaa rabbii guyyaa galatatti galfaman. Iyyaaka yaa rabbi suma qofa na'budu gabbarraa. Suma qofa gabbarra. Wa iyyaaka yaa rabbi suma qofarra yaa rabbi suma qofaan yookaan laal qaboodaa kun wa iyyaaka yaa rabbi suma qofaan nastaciinu gargaarsifannaa. Nastaciinu gargaarsifanna. Ihdina yaa rabbi nu qajeelchi. Yaa rabbi kana dura fiduu qabda. Ihdina jechuun nu qajeelchi jechuudha hiikaan isaa kophatti. Yaa rabbi ammoo egaa dura fiduu qabda hiikaa san. Nama si qajeelchuutu rabbi waan ta'eef jecha. Ihdina yaa rabbi nu qajeelchi. As-siraata karaa المستقيم دريرة. المستقيم خرا دريرة يا رب نقجلك. معناه اهدنا تنجان علماء ومتى يقا غريب بكتنا دغيفدا. معناه اهدنا يجوني نقجلك يجوني خرا قجلو مره نسبچيسي يجولا يعني هيكا نسبچيسي كمره ذكر نغولي يجولا ايه اهدنا يقول يا ربي خراق أجلو ما خنرتي نصبتشيسي جنو لا بيجو رانو نوفني الصراط خراء المستقيم دريرة صراط خراء الذين إسانون أنعمت قنانيتي عليهم إسان الرد غير خنتهن المغضوب والرأي الرد اللنتيجو المغضوب والرد اللنتيجو عليهم إسكيكون إسان الرد المغضوب خدلنتي عليهم إسان الرد قرا والرأي إسان الرد اللنتي خنتين ولا الضالين قرا والرجلتي تقاو قرا والر خرا جلاتي مي خنتين جيجو يا ربي خراسا انتين قرا دريرا نقجيلكي يا ربي خرا دريرا نقجيلكي جچودا آية إرزان سنيف دي بعد كيف داك غارت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ نيم غنفتا بالله ربي توكيتي مغنفتا من الشيطان شيطان الرا الرجيم رحمة ربي را دربما خته رجيم يكون دربما يكون Bismi maqaa Allahi rabbiitiiniin jalqabaa. Amma bismillaahi nama asii kuni maali? Maal jalqabuu deemti? Waaniin asii gadi qara'uu deemu kana yaa rabbi na gargaarii maqaa keetiiniin jalqabaa jechuudha. Laalamma wanni bismillaahi jenneef ammaa asitti. Wanni jenneef amma suuraan amma asii gadi qara'uu deemu tana yaa rabbi na gargaarii jechuudha keessa jira. Bismillaahi maqaa rabbiitiiniin jalqabaa maal suuraa faatihaadhaa tana jechuudha. الرحمن ربي مقان إسا رحمن تهين إساتي هالان غرغار صفاتا تهينين جلقبا. الرحيم ربي مقان إسا رحيم تهينين جلقبا يجو. آية الحمد فارون دغادا فارون دغادا لله رب ما توقيتش قفاف لله رب ما توقيتش قفاف تاتودا ربي ربي العالمين ربي خؤومه العالمين عالم شفاو خؤوم عالم شفاو خؤومه. الرحمن أما اللي ربي مقان إسا رحمن تهينين إسا غرغار صفتها على تهينين إيقال. الرحيم ربي مقان إسا رحيمته رحمن يكون نما إساتي أماني في خيسا كبرهن دافو الدنيا رتي تولتي أولا خنته. رحيم يكون نمو ما إساتي أماني قفاف ويا آخرانا تولتي أولا خنته. مالك موتي يوم قيا الدين غلطا خته. مالك موتي يوم قيا الدين غلطا خنته ربين. إياك يا ربي سوما قفا نعبد جبرا. إياك يا ربي سوما قفا نعبد جبرا. وإياك يا ربي سوما قفا نستعين غرغر سفنا. وإياك يا ربي سوما قفا نستعين غرغر سفنا. اهدنا يا ربي نقاكيلكي. اهدنا يا ربي خراق كيلو خنرت نصبتشيسي. الصراط خراء المستقيم دري راخته. صراط خراء الذين إسا خران دريران سنو يجول لال. صراط يجول خران دريران سنو الذين خراء إسانوان أنعمت قنانيتي عليهم إسان الرد غير خنتهن المغضوب خراء الرد لنتي خنتين عليهم إسان الرد ولا الضالين قراء الرجلتي هنتهني قراء دريران هو فيه. المغضوب يجون دلنت عليهم إسان الرد دلنت يجون أمة يهوداتي يجتوا لماين ربي أمة يهودا فباءوا بغضب على غضب يبقى هدوتي دلنسو ربي تراتاتين ديباني دلنسو ربي قبل إنسان قال ربي دنان ربي إنسان رد دلن. ولا الضالين والرجل التي يكون النصارى راجل نصارى أصو بيتو جلتين أصو ما بيتو يقول ده آية ما سنغاليمي.